Oliko? Oko? Namaaf seexan anaaf immoo ergamaa taatee na faana jiraattaa. Oliko? Oko? Namaaf seexan anaaf immoo ergamaa taatee na faana jiraattaa. Boleettii koo. Oko? Ati bar anaaf waan hunda kootiin. Baran jireenya dhiise namarraa gargar bahee waanuma hunda dhiisee kophaa koo jiraachaa ture. Ofitti na qabdee na waliin jiraatte. Kana jechuun immoo naaf jiraattee jechuu kooti. Maarree si ganuu jechuun waaqayyoon ganuu jechuudha. Herrega sanatti herregama. Kanaafidha. Kanan siin iyyuu eenyuun hin qixxeeffanne. Oliko? Oko? Ati namaaf qeerransa anaaf immoo leenca taatee na faana jiraata. Leenca yoon siin jedhu garraa miidhachuu barbaade. Gaatuun koo waaqni si naaf kenne galataa fudhatu. Oliko? Oko? Sagalee kee bareedanii sirba tokko namaa buusine. Jettee as jedhi gurra kee as qabii dhaggeeffadhu. Satansi arga garamii karrisa meena manaaf daami bakkeen jirtu eessa yaadame bulbula ani riba dhabee suma yaadaan bula akkam naguma fayyuma. Ani furtuun jedhama. Anaaf maal akka taate naa galaan jiru. Asumatti kufteen si arge. Si bira darbee deemuuf immoo na jibbisiisa. Kanaaf si gargaaruuf yaalaa jiru. Tole? Duwwaasa kam? Digdamaaf. Oliko? Oko? Sagaleen kee akka itti nama fuudhee addunyaa kanarra nama naannisu osoo agarte. Bilbila haaraa. Eenyu jedhu? Furtuun jedhama. Furtuun jedhama hin jedhani. Obboleessi kee kufee daandii gubbaa jira. Dafii qaqqabi. Maal? Maalitti garuu nagaadha? Budaana fakkaatus nyaate moo? Maaliif? Maandeedhaan kufee dhaabate keessa. Wayyo haadha. Wayyo. Sila mucaan fira bahaa biqilaati moo? Maaf akkasitti fiiga? Wayyo haadha koo rakkoo cimaa bira qabu. Hanga dee. Obboleessa maal jala taate? Maal? Uma tokko hin taane. Kai gara yaada sige. Obboleessa koo hin dhiphatin. Mana yaala dhaquu si barbaachisu. Miira beelaatti natti dhagamaa ture. Gara manaa deemna amma. Tole kai kan mana deemna. Atu deemna. Ani kan hin jedhu. Maatiin qabu moo mucaan kun akkamitti waa nyaati manaa ba'a? Jechuun koo yoo inni daandii irratti waa ta'e maal gootu? Nana keessa obboleetti. Isa gargaartee kararra na kaaseef guddaa galatoom siifan kaffalas. Garuu immoo dhimma maatii dhimma nama dhuunfaa keessa galtee hin beelee karaa irratti kufee isa jettee dubbatte siin laallatu waa'ee dhuunfaa keenyaati. Akkas jechuu koo miti. Hin fixin lama ta'etti namni gaafa tola tokko nama oolu jecha hamaa tokko duukaa dubbateet tola sana xureessa. Maarree gargaarsee lafa naa kaaftee itti na waamu keetii guddaa galatoom amma deemuu dandeessa. Amma akka bilisii kubaa jira. Lakki na dhukkubaan jiru. Garuu gara manaatti galuu qabna. Ishoon garuu ishee jiraachuu dhabdee karaa irratti du'uuf ture. Bishaan naa bittee buskuutii naa bittee. Amma akkam goona ree? Amma si fuudhee mana yaala deemu moo? Lakki gara mana deemuu qaban gara mana. Dhaqnee galateeffachuu qabna mucayyoo kana. Kotamaa.
Guddaa galatoo. Waan oolmaa guddaa nurraa qabda. Hangaatan jedhama. Kumaan ittiin jedhamu. Wala gara guyyaa biraa tole.